አሎ ጓደኛዬ፣ ሰላም ነው? ሰላም ነው። ኢብሳ ኢብሳ፣ የት ነህ ታዲያ? እና አትመጣም እንዴ? ምነው ጠፋህ እኮ። አረ ዛሬ እኮ ብቻ ሆኜ እንዴት መሰለህ፣ እነ ሚኪ እና እንትን ዮናስ ሁሉ አቦ ወደ ጎንደር ሄዱ እኮ። አቡና በእናትህ ተናፈቅ እኮ በእናትህ። Haaloo saahibii. Oo habibi. Kee maaliif jirtu? Sabbatte isa kalee si barbaadan ture beekama. Mana kanan jira bara. Kalee labsii ajaa'ibaa takka jiru. Boodarraa itti waraanni nutti heddummaate akka malee adduun facaase nuti gaamma siltuuwwan deebinu hayyootu murannoo qabna. Itti kalee akkasitti adduun facaase danullee isiif fuudhee. Ati hoo eessi jirta silaa bareeda si yaabbadheen sila beessa jirta ati sabbatte qola. Aan torba manaa kanan jira. Maali kaayyoo walii seenu ni dagatte. Qabsoo tana egaa hedduudha irra dhangalaasu jirra. Bu'aa ishiitti illee takka illee waan hin argineef jechuudha. Biyyaa baqachuu yookaan immoo qabsoo qawweetti seenurra naa wayyaan dhaqqabu abdiin obsaa jira. Faayidaa takka qabu sababa kiyya achi baatee jireenya akkasitti mi'aawutti illee tola. Nama kiyya mi'aan takka seenu. Lubbuun teenya gootota olii miti. Teenya gootota olii miti. Sii galee kaayattee murannoo teenya nu murteessisaa yeroo takka. Kaayyoo keenya wal qabannee ijaaramnee tokkummaadhaan injifannee bilisummaadhaan jiraanne malee sanuma biyyi namallee warrootan keenya kaanqaarraa biyya namaarra deddeeman hunda waan isaan ta'uun jiran amma argaa jira si galee saniifuu kaayyoo keenyaan duuba deebinee wal mareennee wal garfannee akkasii kaayyoo teenya ta'e danuu sanallee eegallee akkasitti itti fufuu qabna malee biyyaa hin bee jireenya qayyadhaan kun inuman ta'u osoo gosoonni keenya meeqa gabrummaa sana keessatti akkana ta'aa jiranii dhumanii kaan hidhamanii ayyoonni keenya akkana ta'anii ati biyyaa hin bee jireenya kiyya qayyaraa jireenya kophaatee qayyartee jireenya kee jiraata dirqamni saba keetiif lammii tan teessee tokkummaa ijaarrattee qabsoottee injifatudha malee wanni ati kophaa deemtee jireenya kiyyan qayyaradhaa jireenya kophaa hin teessee tola saba kan keetii fi lammii kee malee. እኔ የምልህ አንተ የምትሰራው ነገር ማለት ነው የምትሰራው ነገር ያለው information በአካልም ሆነ በስልክ ማለት ነው ቶሎ ቶሎ እንዲደርሰን እፈልጋለሁ። አሁን እቺ ያዛትና ቶሎ information ፍጠነዋ ፍጠን ያዛት እስኪ ቶሎ ቶሎ information እንዲደርሰን እፈልጋለሁ። Oo saahiba. Anillee jechuun lubbuun tiyya lubbuu Taaddasaa oliitii miti. Lubbuun lubbuu Edamooti olii miti. Lubbuu Jaarraa fi Haqoofaa olii miti. Akkuma Oromiyaa irraa dhaladheettiin lubbuu tiyya Oromiyaaf aarsaa godheetiin garaa dachee Oromiyaa lixa malee biyyaan ba'u. Kanaafuu eessas wanni nu miidhee namoonni akka kiyyaa abdii muranii biyya isaanii alagaaf dhiisanii deemutu gabrummaa irra nu baachise waan ta'eef guyyuu taanaan biyyaan bahu. Garuu saahiba wanta akkas bira kaadha. Haga arraan tana osoo keenyaaf namni kufaatii ta'e alagaa osoo hin ta'in nama keenya. Kanaafuu gara duratti qabsoo keenya qulqulleessuudhaaf gobanata keenya tarkaanfii fudhachuun dirqama nuti ta'a. Inni hin beekee mucaa sana. Inni hin beekne boo saahibi biruma kaan maqaan wajjin jirru. Keessaa kun mucaa sun bara abiyyaa bara hojii fa'aa hirmaataa ture bara. Saahiba nafxanyaa ta'e moo? Ayyee. Bakka inni boo'i bakka seenuu bichaa dalwaa isaati jechuun. Jalqaba tarkaanfii irra fudhannu nuti. Boru ganama subii hirribaa kaanee isa bakka itti godhu qabna. Boru ganama subiin dawwate. Gaddeemi. Takkaa alagaan. Mootii dhuma malee jechuudha. Dhagaan xarraa gartee haguma nu harkisanii jechuudha. Bukkee dhuge jechuudha. Takka takkaan xareenee sassaabaa. Akkamata wannu basaastuu jaamtu bukkee irraa kaasuudha. Tarkaanfii cimaa sana irraa fudhachuu qabna. Mana keenya keessa yeroo Akkas. Akkana gubana akkanaa rukutti kaafne alagaanuu Oromiyaa mitiidhi Itoophiyaa waan osoo gadi deemti. Kabiraallee yoo gorree immoo akkuma isa kaafirra furan. Ayyoo kaadhee.